Ashamaa harka fuunee kabajamtoonni fi hordoftoonni maatii mastuutuuf taatan hundi keessanuu har'a immoo nyaata beeruuti nyaata adda ta'e wayii walii hojjenna. Nyaanni kun yaannoodha. Misira jechuudha. Misira duudadha. Bilcheejjii kanan jira jechuudha misiricha. Keessaan asirra godhannee misira kana jechuudha. Hintumna akka inni wannoota oolu jechuudha. Akka inni baay'iseetoo akka wannootitti daakamu jechuudha. Isa kanatti kana tumnee fi raawwannee kanatti kuni nuun isaa kuni bishaan isaa keessa hundumti isaatiiyyuu midhaan isaa hin du'a. Kanaafuu qola isaa bichaa tafa jechuudha. Qolli isaa bichaan yoo hafee kazaan በኋላ bishaan akkasumas amma keessa wanna godhee fixeen jira kana laala homaan qabu jechuudha duwwaadha. Kazaan kun amma kana asitti jechuudha laala kanatti godhee jira. Ruuzii miicee kanan jira. Ruuzii akkanatti ittiin goona. Kazaan በኋላ asitti immoo kan nyaata kana wajjin kan barbaachisu salaaxaa jechuudha. Banaduuraa, kiyyaarii, kasii kana kazaan gaazii keenya irra godhannee gaazii keenya irra hin godhanna. Harka keenya irraa hin fuunu jechuudha. Shunkurtiin keenya illee amma diimachaa jira jechuudha. Shunkurtiin kun hundumti isaatu yoo aynata kanaan fakkaate itti goona jechuudha. Amma ittiin goonu garuu shunkurtii gizii kun daffee raawwate itti goona. Kun immoo baay'ee tan takattakee yoo jedhee furdata jechuudha. Bishaan kun furdatee yoo jedhee itti soogidda keenya ittiin godhanna. Saniin booda uumaa hin barbaachisu. Nyaanni kun jaddara saffeeyyii jedhama. Siniin jedha shorbaa ruuziiti. Kun hojjedhee duratti baay'ee qal'aa wayitiin ture. Kunooti amma akkanatti hojjedhee fixee siniin jedha. Asitti illee kun qubbicha jira salaaxaa banaduuraa kiyyaara kasiidha. Kunooti immoo nyaatichi siniin jedha. Akkanatti sahaan irratti naqamaa siniin.